Ilmaan Oromoo, akkam, nagaa jirtu? Nagaa jirtu? Yaaw, Usmaayoof waa jedhanii jechaanis ibsuun baay'ee ulfaatus, xiqqoo waanuma isaa irraa waan tokkoon isin jechuu barbaada. Usmaayyoo, akkam jirtaa? Usmaayyoo, akkam jirtaa? Leencoo koo, sigee godhee takka yaada naaf hirtaa. Mee takka naan dubbadhu, maaf nu jalaa ustaa? Lammiin ta'e sigee gottee geeraruuf yoomiin dhuftaa? Biyyi deemte akkamii? Usmaayyoo, akkam jirtaa? Biyyi deemte akkamii? Usmaayyoo, akkam jirtaa? Anaan jirta hin jedhin Usmaayyoo, maalan jira? Ergati godaantees qoomoon kee dhumaa jira. Mee takka nuun dubbadhu, yaada xiqqoo siif hira. Biyyi sun nagaa qabdi. Haadheen koo akkam jira? Eebbisaan maal siin jedhee? Daadhii Galaan hoo jira? Guutamaan Hawaas gartee nadhii Oromoon firaa. Nu hoo Goobanaa sirbaa Aliin sagalee ciraa. Hundumtuu nagaa qabu, jaallan nyaatan nu duraa. Leencoo, deebitanii dhuftammoo nutuu dhufa isin biraa. Deebitanii dhuftammoo nutuu dhufa isin biraa. Amiin hin jiru. Jedhee halkanuma edaa usmee si yaadadhee, osoo si dubbisuu hin jirree abjodhee, rifadhee dammaqee ol ka'ee dhaabbadhee si laaluuf dhama'us oliif gadi hiixadhee si qabuun dandeenye, harka koo hiixadhee dhumarratti abjuu ta'uu baree du'uu kee hubadhee, sagalee kee dhabnaan sagal guggubadhee, dhiiga boo'aa bulee afaan koo cufadhee, dhiiga boo'aa bulee afaan koo cufadhee. Abjuudhaan natti dhuftaa halkan qixxeef bariisaa, yaadni kee yaa murattu akkam ta'u na dhiisaa. Abjuudhaan natti dhuftaa halkan qixxeef bariisaa, yaadni kee yaa kutattu akkam ta'u na dhiisaa. Usmaayyoo, Usmaayyoo, biyya biyyeef loltuu fi bineensa hanqadhee, biyyee sitti uffisan gubbarra dhaabbadhee, haqa keef dhibamaa, dhugaa kee wayadhee, dhiiga keen cuubamee, lafee kee yaabbadhee, 10 si beelaa, 1000 si dheebodhee, guggubachaa deemaa leencoo si yaadadhee, guggubachaan deema leencoo si yaadadhee. Usmaayyoo, hamileen hin jiru. Usmaayyoo, murataa dhugaaf du'e, saba isaaf mala dhawaa goota.